kun radio sagale amerikati radio sagale amerikawi tata qabe hanga jimaatat galgala kesa sala ma foraka jal qabe hanga sa sadit meter bandi kuda sagad digdami shanif sodomi to korrat washington dc ra kadabarsu saganta afan oromo amma jalga ويانر رالمي وان أمريكا پرزدنتي أفرتميشان فافلتشوف سغاليكي ناجران ساداسا سدديت باراكو مالا مافكور أجا فاقوف ديو كننين ساقن تاكي نوردفتان أجي فاتون نيكي نيات تمولتان كيسو ميسيتون كي سنر آنتو جبه هوراتي كارودو دو بسماني نمو داندي تي أجي فاتو تاكي نيا موتو مان إثيوبيا وغرا إملا ديبلوماتو تا الار راكاي تور أمكاسو سابيك سيجرا متو تو دوار راكم نوكي ساتوكو ummati presidenti hara filachud af kan america chud asagale kenna jiru house of seas nejira odud abodat debina wailon niken adem safilan nordofuf kutale united states addadat bobani jiru gabasa san ni kesa kan nudakabes akasuma nidiesina har asagantan kenya gutumman filanno america ratfu lefata hanga tumro saganta kenya tinwolin turajenna gutumma oduf namo لما يكون أمريكا أرغوت ما بيتي كيسا پريزدانتي هارا فلتشو داف غروال تالي فلنو تياني سغالي كن ناجران دولينا فلت دا كار امامتو پارتي ديموكراتي هيلاري كلينتنف كار اماما ريبابلكاني دونالد ترامب قدو تيروت ايرار افغيجي سامي حد اواتوري كدران منستري لما على يونايتر ستيس تورانيف اما پريزدانتي يونايتر ستيس دوبرتي شجل كباتو داف دورغوما جيران هيلاري كلينتن والتا فلنو كنانو منجرين يساني اندار مغالا نيويورك جيرو ديمودان اوفيف سغالي كنني جيرو كيادو في اكمتي اغامتي ددر بچودان بيكمن دوريسيتشي ابانك ابينيا منني كادما مان بارتي ريبابليكاني غمو ساني غودا مغالا نيويورك سجيرو تيو كجيرو والتا فلنو ديمودان اننا سغالي كنن وان هوندينو غاري تاي ديما جيرو جچودان اوجيتو تا والتا فلنو تدوبتن دونالد ترامب جچودا abban mana Hillary Clinton presidenti United States durani Bill Clinton hada mana sani gesudan kawalta filanno de mani sagale kenan yotaw ati mana Donald Trump Melania Rendebia Melanianis akkasuma abba mana sani gesudan sagale kenan jiru kadimam tota lamenke sa namni filanno arra injifate presidenti United States afurtami shanafatawdan kawaggota sadde tandabran biyetti geggesudan yero sani tumuratan Barack Obama bakkaboni hojjechu deman kadimaman party ka party republicani Donald Trump bakattota Somalia kuta Minnesota kesajiran halella afanitin harajechuda tukani jiran jechuudan gabasame jira lamiwan Somalia Minnesota kessa qubachu sanitin lamiwan Minnesota kessa jiratan gidra gudda argani jiran kajedan kadimaman Republican Donald Trump kadimamtun party Democratic Hillary Clinton godansa dangan qamne garabi yakanati fidu fakasmas nanola dunya balamo tanira bakattota asfidu da barbaadu jechuudan baraadeffatan yero dargaggon yokanimmo yero dargertoni sani arkaru kutanif isin caala namni kana beekunjiru jechuun Davidson Trump Here in Minnesota you've seen firsthand the problems caused with faulty refugee vetting as Minnesota ke satti qoranna baqattota sirrintanen midadaqabe baqattota Somali heddu utum bekin utusin indegrinif utusin insimatin garakana ufajiranin midale dakqaban hunda cala dursinani bektan jechudan dubatan Trump kanne Minnesota kesejiran misenson awasa Somale qeqa jaba Mr Trump awasa sanirati darbatan kana jabesani balalefatani jiru University Minnesota ti durata afi professor akuta geography fi qillen sananno katan Abdi Ismail Samattar haso Trump kana gaddisi sada fokkisada jechun dubatan We're all offended by this but there was a large crowd at the airport where he came
Undi Kenya asawa sanitti baaye gaddine yeroonni dhufe nama hedduutu dirree xayyaaratti wal ga'ee ture. Seenaa biyya kanaa keessatti yeroo bakka namoonni irraa dhufan gosa isaaniitiif saala isaanii irratti hundaa'uudhaan namoota irratti loogiin geggeessamu hedduu gaddisiisaadha. Kun hawaasa Minnesotaa yookaan immoo kutaa biyyattii kabiroo keessatti lammiiwwan bu'aa qabeeyyii ta'uudhaaf tattaafataa jiran miidhaa kanneen ijoollee isaanii guddifatanii boor lammiiwwan biyya kanaaf dilaala baasanii fi maanguddoota isaanii gargaaran taasifachuudhaaf jabaatanii hojjetaa jiran irratti miidhaa guddaadha jechuudhaan Profeesar Abdii Samattar dubbatanii jiran. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Mootummaan Itiyoophiyaa akka dippiloomaatonni biyyattiidhaa randeebi'aa akka dippiloomaatonni biyyoota alaa kiiloomeetira 40 caalaa magaalaa Finfinnee irraa fagaatanii hin deemne labsii yeroo tattamaatiin gura kaa'ee ture kaasusaa beeksise. Ministeerri ittisaa Itiyoophiyaaf sekireetiriyaatiin waaltaa ajajaa yookaan immoo komaandi poostii labsii yeroo hatattamaa Siraaj Fageessaa uggurri sun ka'uu isaatiif sababaan haalli nageenyaaf tasgabbii Itiyoophiyaa keessaa foyyaa'insa waan agarsiisee fi jedhu. መጀመሪያ እነኚህ ዲፕሎማቶች ለራሳቸው ደህንነትና ጥበቃ ሲባል ከአዲስ አበባ 40 ኪሎ ሜትር ርቀት ነገኘ ዲፕሎማቶች ከናቲቭ የቸና ኖፍንፍኔት ራዲየስ ኪሎ ሜትር አፉርተመ ጫላ ፈጋተን ያከንደምኔ ኡጉርካ አሜቱሬ ካውንሳ ያዶን ነገኛ የሮሰነቱሬ አማኒ ደቀበ ጀደመ ዋን ያደምኔፊ ኮማንድ ፖስቲኒስ ከነስሪት ዋን ገማገመፊ ቆርካንኩን አከካሰሙ ታሲሰሜ ጀቹራን ዱበተን ኦብስራጅ ajeelfamaa komaandi poostii ka duraa jalqabame keessaas dhimmoonni tokko tokko kaasamu isaanii beeksisanii jiran. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Filannoo Ameerikaa kan guyyaa har'aa geggeessamuuf lammiiwwan biyyattii sagalee kennaa jiru. Kanneen keessaa gareen lamaan jechuun Rippaabilikaaniif Demokiraatotaaf kanneen sagalee kennan lammiiwwan Ameerikaa haasofsiisnee jirra. Kutaa Minnesotaa irraa namni miseensa paartii Rippaabilikaan ta'e maaliif kaadhimamaa paartichaa Doonaald Tiraampiin akka filate akkas jechuun nuuf ibse. Dhaan ochoonfoonni filanneef urgoobaamaan achi seenee namni barate gurraacha lafanaa gurguddaan baay'een isaanii warreen jajjabaan Rippaabilikaanii keessa jiruu fi dura taa'onni biyya laatu ni martin Obaamaa akkitti beektu namicha. Afaan kullaa jedhanii beekaniin kanaaf yoo namni akka Trumpii filame Ameerikaan ammas kabajjaa argite amma Obaamaan gaafa Itoophiyaa deeme akka kabajjaan arganne gaafa Chaayinaa deemu kabajjaan argatu Raashiyaa deemuuf kabajjaan argatu Filippiins deemuuf kabajjaa argatu dhabee arrabsame isaachi deemuuf ta'u ayyiin duuba garagalle argite waan garaas hin nyaatu kunniin yoo Trumpii filame waan akkanaa kanniin argannu argite Trumpii yookaan Ameerikaa michuu godhaa yookaan saba miidhamaa kanniin maratu morkaaf. Sabni kun dhugamaa tokko ta'a. Warri Kilintanii kuni sobaa fi kijibaa fi olola adda addaa bicha aadaa pilootikaa keessa oofanii namni keessatti iyyuu wallaalee amma namni dubbii Kilintanii keessatti uummanni dhufin beeku. Pilootikaan Ameerikaan irra taa'u establishment waan jedhu irra taa'u jiru. Yookaa ati Rippaabilikaanii yookaa ati Demokiraasii kana jidduu ala ka deemu takka hiree hin qabu. Daanoo Tiraampi uummata Ameerikaa waliin kana hifatee jira. Kana hifatee yoo jedhu. Uummata Ameerikaa ka Demokiraasii ta'ellee ka Rippaabilikaanii ta'ellee maraa iyyuu kaasu. Dibeetii Ameerikaa ka gizee Obaamaa nama miliyoona 40 laalan ilaala ka gizee Obaamaa ka gizee Tiraampii nama miliyoona 85 laale. Kana yoo ta'u gujii Daanoo Tiraampii of duuba deebitee ilaaluu dandeessa. Waggaa 50 ol ka ta'u namichi kun addunyaa irra deemee hooqii gurdaa kanniin ijaaree jira. Daldala gurdaa biyyootii addunyaa gurdoo kanniin maroliin deemee dalagee jira. Waa'een immigireeshinii Ameerikaa sanuu ka boodara Meksikoo irra ta'aa jiru. Meksikoon baay'eetu miidhamu jira Ameerikaa seenuuf uummanni Ameerikaa illee baay'eetu miidhamu jira immigireeshinii illiigilii itti seenu kana waliin rakkateetiin kanaafuu pilootikaan Hillary Clintoniitii fi pilootikaan Demokiraasii kun bara maraayyuu waa'ee immigireeshinii kana tooftaa pilootikaa ofiitiif waan fayyadamuu fedhanii yoomuu waa'een immigireeshinii kun akka hiikamu hin fedhan kan waan immigireeshinii akka hiikamu ka fedhu Rippaabilikaanii waan kana yookaan hin hiinnaa yookaan bara maraayyuu pilootikaa Demokiraasii ta'aaf. Warri watakkayyuu rakkoo hiyyeessaatii fi rakkoo uummata gabrummaa keessa jiru pilootikaa godhatanii ittiin saadaman malee bara maraayyuu tokko gara tokkotti muramee akka hiikamu fedhan. Kanaaf Daanoo Tiraampii waliin yookaan hireen arganna yookaan itti baana waan inni fidu.
ايس جرو مكوتا منيسوتا را ابسانو كنيتي فيدو غلطو ويا غاري يعني مكان كو دوسا لمين جراما واشنطن دي سي كتن جراتا بكا فيلانو تشي كي يفامو تشي كتن جرانا موني باين فلا جرو اري ران جراني اكنا ما امني تو بورتي واكاي نما غراتا نما بربادو نما يادا ساكن متا صاراف قاو فدتا كو توري تاي تو جرو غرو اني فيلانو متا كو تي مرتو متا كو تي غوتشو وانا رجرو في ilarin tratta jeetan amma iri ralanjira ilarin nama yero era federal government ke sa nama ojjetera nama muta no yero era qabtura nama mirgana mati falmaturi atinyaro nama de valtura yero nilalu awana jolle qabu jolle ko tv wanti shengo to pranvi sheng qabdu murte sa rajde wana yadu kanavan shefilatta namusa akkata ti dubata wange to tasgabbi wange qabdu namni kuni bulchi sarati filatam indan de sijde wana tamane biyota adunyar jirani wajju wali galuda fi isaan wajju wali galte gochu dubachu indandesi oji itikennamu obama rati amma ojjete rati itun tumaramin kana fi arkanote rawochu indandesi jere wanan tamanu kana fani se filat chajram robayi rakonu matakenya rajurun dubatama rakkinni juru amma mayni utu enju filatame republican jo filatamani biyakenya fi wato ko gudu sajedu abiza ankaban jalkafa ummani america presidentin di america kan isan ratun dan bo amata san ratun da wante biya kenya fi bo amata san ratiyo unda yemale motuman kamiyu ummata kenya gargaru danda biya kenya gargaru danda sajedu abin ka bugaru rakina kamnu amayu ga fi kamnu in gargara sajedu fi ojitano jeta de man kisela la de namale wanti nan baye san ra yegun kabu wa kayo brayo furmanu ummata kenya fi male obo dosa amantib sanu kenetani feddu galatoma galatoni tuje tarana la tefe bifamet ani misraq kebede belayin injedama nanno virginia alexandria kesenjrat me helerin flatte helerin akumani argetti baye simmo debeti rattakashen gibattuti baye nama yanni shesia da pishata da duguman biye kana gikesu hindande sijede tan yada itti debale simmo namota middle class yokani mujrenya sani baye olkantane fi yadshen qabdu yada guddada isa kanafi baye nu fayyada namota kenya fi si jirenya kenya fi jede wana yade fi fladde ya rusiyana kanati biji kenya baye rakina gudda ke sejira amerikanis mo humna skabu yadisanis mo baye jabada kanaf biji kenya ratti hala hujjata majiru saba kenya mi dama jiru fi kimmo garaful durati gargar guddanu god yokan mo giddu klani nagana kabu sabi gadi qabame kun mo jirenya fa akafoya uf nu gargaru jede na nabda baye manama diba donani filanno santarina ni dake sanarra waraqati hinken namature waraqata warra demokratota kan batani harka cala da laini nan rada badde juru sanarra kuma jurutti hundum disani hilari daf kan nabatani da kanazi akaya da koti hilari ne in ma filatan jede abdat sanu kanita ni fgalatoma adam israq amen sheikh wiya gari sini fatona gano la Adeemsa filannoo kana asuma Washington DC ganda shaw jedhamutti argamuudhaan hordofaa ka jiru waahilli keenya Henok Sammaagzer namoota sagalee kennan dubbisa keessaa tokko isaaniif dhimmi ijoon maal akka ta'e akkas jechuun dubbatan. Foreign policy is one how we interact in public relations with other countries. Imaammati biyya alaa tokko biyyoota kabroo waliin ummati hariiroo attamii akka qabaatu ni jedhus kabroodha waggoota soddomman darban kun hin jijjiiramne jedhan. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenyaarraa filannoo Ameerikaa irratti akka fuulleffatu beekamaadha. Maatii tokko keessaa abbaan warraaf haati warraa paartii adda addaa deeggaran keessaa kanarraaf keessummaa godhanne qabna. Aadde Boggee Goobanaa miseensa paartii Dimokiraatotaati. Abbaan warraa isaanii obbo Lalisaa Hiikaa immoo miseensa paartii Rippaabilikaanotaati. Akka maatiitti ilaalcha adda addaa attamiin akka qabaatan jaallannetu gaafate Aadde Boggeen akkas jedhu. Dimokiraatiin baqataa yookaan immigiraantii in gargaara jedheen itti amana walqixxummaa saba hundumaaf in deeggaru nama hundumtuu walqixxee ta'etti nama hundumaaf aabatu kanaaf jedheen achi keessattiin of laala. Obbo Lalisaas noo maaliif yaada rippaabilikaanii fudhattan? Gaafa dhufee kaasee namooti keenya baay'een isaanii rippaabilikaanii kana waan mormaniif jedhee sanii maaliif mormu jedhee ilaalee jechuudha. Akkasumas immoo dur mana barumsaa yeroo ture kutaa sagalitti waa'ee Ameerikaa waa'ee sileef tireedii gaafa barannee Abraham Lincoln rippaabilikaanii kan turedha kan warra gurraachaas garboota kana kan bilisa baase jechuudha.
So yeru masana kasi aniga research baye tan gode gafa ni lalu an garaj ala wor republican itin identify of gode wanti nammi ala wor su kiji battin fudade jechu garu sillaman man to ko kesa ba mana fa da mana ta tani ya dadda da qabachun kesa rakina sin itin finne addebog rakina ko koyu nutin finne namne kana jere tamannan inni sikan sa duka bu danda kuni kunnam tikenye gidduti wan rakina su dun qab ani simmo kansa kane republicani ke sawanan de garu qaba ani to kin kan ko ke sawan de garu qaba nutun dum tu yada kamnu ifsanne miskan barbade duka bu e kunimmo kunnam ti abbamanu ma fadamanu ma qabnu ratti rakina su dun qab fa kenya viga ka imam tota ulagane ittin degeran tokko imam matasan biya alati qabane irratti sinu matinde biya adboge hala qabatama dani biya ala jechun biya radufne fisata o biya kanif demokratoni wan gargar sagodan jettani yaddamain kesumayu bakattota le seera ala le biya kana ufane demokratotni bakattotni kuni waraqaa ragaa argatanii akka isaan hojii hojjetanii akka isaan deebi'anii biyya isaaniitti hin darbatamneef illee akka isaan hojjetanii jiraatanii erga biyya kana seenanii booddee eeyyama jireenya akka argatan isaaniif illee waan deeggaraniif. Obbo Leellisaa isinsa kanarratti deebii maalii qabdu imaammanni alaa ripaabilikaanonni qaban qabatamaan wanti isaan saba keenyaaf isa ta'uu biyyoota alaaf godhan ka jettan qabdu? Republicanoti yero baye freedomi dum biye la fa hundumati kan isani geggesani fakkenya famma kan Iraq kana fa Afghanistan fa fulani democracy spread ko naje dani tigaru wantichi karantane ramake male na motaf bilisma sani tiglolani yero baye karabatani tibenda amma fakkenya biyu makenya kana yuyo lalde motumbar mu America tikani Reagan fa da kase Bush fa da kan gargare yakka motumban dargi kun kufu gode garwacci yadde benitu ga one decisioni kan bra kan isani fita fulatan male ilalchi republicani bilisumma biye la faratti baye geggesani da jere tana manacho nanno ke sanetti republicanoni jiran de gersa sini godan wan qabata ma qabdu eye wanti qabata ma injiru mali amma fukenya fi senator rubio yo fudanne senator rubio ni senate resolutioni kan jedamu to kujira kani ben kadin sponsorita e wa e mirga dalana ma kan ethiopia ke satti geggefamu ben kasini wajina ka republicani to kotti seneti ke satti dabar seja chuda itti dabalammo yero ani rio brazilin ture fayisa la disa gargaru daf jinde ga fadanne senator rubio da fi congressman gas bulirakis kan jedamani senator ben nelson inni ga demokrati da yu wolin ta ali akka fayisan biya kan dufu kan gode jira kan jechuda republicani bakata hin jaddata wor jedani fi rubio ni gas bulirakis republicani utu ta ani jirani rio tibil bilani akka fayisan biya kan dufu fi roli gudda kan tabatani yu isani jechuda ana legu yagu yala na bilbilatron jechuu amma ga fatti kee sabanti itti dabalata simmo consul general embassy kan america kan rio jirufi senator nelson akasmos mo senator rubio gas bulirakis kan jedamu kuni woli tanetin talaada fi waru hundumatin deggaratron jechuu da kunmo kapata ma be kamada me ka dimam tota warra amma dorgo majira nitti devina adde bogge hillary clinton filatamun ammam gargara jette ad baaye tokofa Hillary Clinton dogora baaye yo qabatte hutanno baaye qabdi America du wafuton tayin biya lafa hundu mafiyo Trump irra ishit ilalcha gari qaba waqatota fi ilalcha gari qabdi dubartota fi ilalcha gari qabdi jolle af ilalcha gari qabdi jedeen wanani tiamanu fi mutanno ishin qabdu mo biya kan akka shine bushito ga ajedeen furadda Trump mo tokofa hasa inni hasa media ratti gari mi yolle ratis gari mitna maf kabaja hin qabu dubarti af kabaja hin qabu waan inni godhu simmo kana dura politika waan jame gaggeesse waan hin beekne fi biyya kana iyyuu prezidaantii yookiin mootummaa ta'ee bulchuudhaafi muuxannoo gaarii qaba jedhee itti namanuun. Obbo Leellisaa sinoo Tiraampiin attamitti ilaaltu? Gara caala gaasumaan deeggara baammata isaa keessuma ammoo ani Tiraampiin filannoo koo tokkoffaatu hin taane Hillary'n waan baay'ee hamtuu taatee fi isumatti gora jechuudha. Hambeenya isii kana immoo maal yoo jennee fakkeenyaafi korraabtiidha. Kasachalli isee kun fakkeenyaaf amma Allaa Muddiin irraa miliyoonii 10 fudhatteetti Kilintan illee immoo kunoo wiikiliikiin kan deeggadda gadhiisu kuni adeemsanni tokko biyya Itoophiyaa kanatti godhu miliyoonii 2 akka kaffalamuu fi bahee jira jechuudha imeelii isaanii irraa. Kun kun hundumtummaanni uummata keenyaaf saba keenyaaf keessumaati saba Oromoo kanaafi isheen diizaastirii jedhee amana jechuudha. Tiraamp immoo garuu
akka jedhetti maallaqa warra humnaan biyya bulchan warra akka Itoophiyaa kana faarraa hin kuta. Isamma warri Obaamaaniif Kilintan faan biiliyoonii tokko kennanii fi inni immoo irraa kutaa jedhee mana jechuudha. Innis immoo nan kuta jedheera. Kanaaf isuma wayyaa isa jedhuuf isa duukaa bu'aa dheedan. Garuu warra akkuma keessaan kana baqataa ta'ee dhufeef ilaalchi inni qabu adda. Waan itti fakkaate haasa'u hin dhossu. Dhossee amma dudduubatti waan kan biraa haasa'ee ifatti immoo waan kan biraa haasa'u. Waan inni jedhu baqattoota warra seera ala dhufanii fi warra seera cabsanii biyya kana keessaan ari'aa jedha. Malee inni namoota warra seeraan dhufee legal immigrant warra jedhan kana nan ari'as hin jenne. Kan inni biyya kanaan baasa jedhe warra balleessanii seera ala biyya kana keessa jiranidha. Kun immoo namoota warra seeraan dhufaniifis gaariidha. Yooma ari'ee balleessanii warra balleessaa qabu. Malee nama hundumaan ari'as hin jenne jechuudha. Egaa qabxiin kan biraa Tiraamp irratti ka'ee waa'ee dubartootaa akka jedhus keessa jira. Inni kun waan sodaachisu hin qabu jettuutin. Waa'ee dubartootaa inni akkasitti haasa'uunsaa tokkoffaa dubartii tuffachuusaa agarsiisa. Haadha manaa qabaa, innis haadha qabaa, ijoollee durbaa qabaa. Namni waan guddaa akkasii biyya kana bulchuudhaaf yaadu haasaa akkasii haasa'uu hin qabu. Waan yaade haasaa oksaaniin haasa'u erga jedhame dubartii akkatti inni arrabsu argitu. Akkatti tuffatu argitu miidiyaa irratti waan baay'ee dhaggeeffanna waan inni godhu. Maal jettu obbo Lalisasin? Dhaabbata Tiraamp yookaan immoo Tiraamp Organizeeshin kan jedhamu keessa yoo ilaalle dubartoota kan aangoo gurguddaa qaban achi keessa maallaqa illee kan inni kaffaluu fi warra dhiiraatii wajjin wal qixxeedha. Hillarii garuu yoo ilaalle fakkeenyaaf amma Kilintan Faawundeeshin isa jedhamu sanas yoo ilaalle maallaqi dubartooti argatanii fi maallaqi warri dhiiraa argatan adda adda diskirimineetii kan godhu. Kilintan jechuudha gara caalaa deebi'ee immoo isa Tiraamp afaaniin haasa'u yoo ilaalle namni hundumtuu dogoggora hin hojjetaa akka dhuunfaatti waan baay'ee haasofna innisuma kana sanii dhoosee haasa'etu bakkeetti gadi baasanii waan guddaa godhu malee namni hin haasofne hin jiru jedhee nama jechuudha. Egaa kana jettanii imeelii dhuunfaa irratti dhaamsa mootummaa gargaaramuu Hillariis dogoggora jettanii maaliif hin fudhattan? Maaligaa kan Hillarii kun iccitii mootummaa kanaaf fuuteetu neetworkii sekiyuuriin taane irratti ittiin gargaaramte kana jechuun ammoo warri hattuun warri neetworkii kana caccabsanii seenanii fudhatanii ittiin Ameerikaa miidhuu danda'u jechuudha. Kun balleessaa guddaadha. Namichi kun garuu arrabsaluma kana afaaniiti malee fakkeenyaaf amma inni nama daldalaadha. Nama maallaqa hamma kana qabu qabeenya hamma kana horateedha. Al tokko tokko namni akka waan tokko hin beekne godhanii haasa'u garuu kun dogoggora guddaadha jedhee mana. Garuu falmii paartiilee adda addaa gidduutti ta'u kana yeroo laaltan ofii keessan walitti hin dubbattu moo laaltanii macallistu? Ilaallaa hin dubbannaa garuu haasaa keenya irratti waan walitti dubbuus yookiin waan walitti du'aas hin jiru. Dhugaa jiru haasa'u barbaadu ala waan inni itti hamane tokko akka inni jijjiirachuuf yookiin waan inni itti hamane tokko akka inni jijjiirachuuf otoo hin ta'in irratti haasofna yeroo cufa. Aarra galgala gamanni keessan maal fakkaachuuf deema sagaleen uummataa yeroo labsamu? Egaa abbaan immoo maal jedha egaa waan boggeenna gootu beeku. Akkasii waan itti jaalumne kaadura yeroo joomma isheenis ranii godhe isaaf wanni jedhee ture ammas raamni nannaa deeme isaaf godhe bara darbe amma immoo inni jalqabuma Tiraamp fi Tiraamp deeggara jedhu bakka namni akka deeggarte inuma kufan jedhe. Kanaafuun kufachaa jirta. Kanaafuun isheen kufan jedha maaliifan isheen jedhe sitti fakkaate. Rippaabilikaaniin mataan isaanii iyyuu namni kun biyya kana bulchuuf muuxannoo gahaa hin qabu jedhanii isa mormaa jiru. Kanaaf namichi kun hin kufaa yeroo jalqabaa fi pirezidaantii dubartii Ameerikaa irratti waan argannuu fi gammachuu guddaa ta'a. Jijjiiramni guddaa ittiin dhufa jedheen hamanaa maaliif dubartiin yeroo baay'ee yaada gaarii qabdi. Akkuma amma haati keenya ijoolleef yaadduu biyyaaf yaadduu. Waan hundumaaf yaaddattu dubartiinis akkasuma biyyaafis waan hundumaaf yaaddattu jedhee waan yaaduuf har'a galgala gammachuu guddaatu jira eenamana. Tole obbo Lalisaa attami yaadi kun dubartoota caalaa yaadaa jedhamaa. Inni boggeen jettu dhugaadha dubartooti wantoota baay'ee hin yaadu kun boggee dhumtoota caalaa yaadaa jirti garuu Hillariin fudhantee jennaan biyya Ameerikaa kuni katachaltuu keessaa isa tokkoffaa taate jechuudha. Biyyuma balleessiti jedhee nama namalee. Dubartoota warra biyya bulchu miti fakkeenyaaf amma Angela Merkel faatu taate illee aniyyuu harka rukutaa naqee filaaf dimokiraatii yoo isheen taate iyyuu. Adde Boggee Goobanaa fi obbo Lalisaa Hiikaa Tampaa Floridaa irraa deebii nu laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Atis galatoome.
gama kaaniin waggooti 23 walakkaadhaaf qondaala humna galaanaa United States katuraniif barnoota keemistirii qaqaban obbo Emmanuel Bayyana Badhaasoo Tampa, Florida irraa keessummaa keenya kabirooti. Paartii Ripaabilikaanii irraa ta'an iyyuu baran sagalee koo dimokiraatotaaf an kennaa jedhu. Registered Ripaabilikaaniidha garuu paartii duukaan bu'u waan isaan haasan ilaalee shuun guddaan mootummaa irra deemuudhaan taane lokaalii irratti waan rarra'uu fi naannoo kootiitti warra Ripaabilikaaniidhaaf deeggaree karaa pirezidaantiidhaaf immoo Hillarii Kilintanii bootii godhe. Maalii fi namichi karaa Ripaabilikaaniidhaaf dhaabbinya isaa karaa kootiin waan hin jaallannee fi lamaan keessaa immoo walitti immoo ilaaltu isa kamtu irra hamaadha naashinaal sekuuritii biyya kanaatiif nageenya biyya kanaatiif lammaffaa immoo waa'ee biyya Oromiyaa keessatti ta'aa jiruu fi naannoo Afrikaa hundumattuu hin naafudhanne ammoo yaanni isaa immoo xiqqoo tolaa waan hin taaneef isaa filuu hin dandeenye barana jechuudha. Waa'ee waraana biyyaa yeroo ta'anii ilaalchi caalaa waa'ee nageenyaatti kanaaf waa'ee nageenyaa irratti yaada Tiraamp qaban addunyaa wajjiniin eessaanuu naman ga'u jettanii yaaddu? Hin ga'u jedhee yaadatu. Tokkoffaa namni tokko yeroo karaa waraanaatiin immoo ilaaltu waan baay'ee ajajoota wajjin mari'achuu qaba. Waraanni warra ajajaa qaba. Warra ajajoota illee warri ajajantu warra biyya kanaatiin immoo ilaaltu warra isaan bushuutu jira karaa koongireesiidhaan ta'ee kanneen kabajuu qabna waan isaan jedhani itti fufnee sirritti hojjechiisuu qabna jechuudha. Yaanni inni kaa'ee tokko tokko anatu beeka anatu caalaa. Ajajoonni hin beekan waan jedhuufi kuni xiqqoo garaa naanqateera. Haa ta'u ammoo yeroo tokko tokko immoo immoo ilaaltu karaa local election filannoo laannoo immoo illee ilaaltu filannoo senatarootaaf amma waraqaa keessatti ta'aa jiruufi senatar Marco Rubio karaa baay'eedhaan waa'ee biyya keenya keessatti ta'aa jiru wajjiinis haasofnee waan nu gargaare humna guddaa karaa saniin xiqqoo jabeessuu dandeenya jennee ammoo isaaf filannoo godheera. Filannoo naannoo state yookiin kutaa keessan kan Floridaa fi Ripaabilikaanii filtu pirezidaantummaaf garuu demokiraatotarraa Hillarii Kilintaniin filtu jechuu. Akkasi. Waan akkasii Ripaabilikaanii taatanii yaada keessan paartii kabiraaf kennuu kana reefuma jalqabdammoo kana duras gootanii beektu? Kanaan duras godhee beekaa pirezidaant Baraak Obaamaa fi fileera isa dura ammoo Joorj Buushii fillee fileera biyya kana immoo xiqqummaatti innaa dhufee. Yeroo duraa ka filuu danda'e ammoo George Bush isa duraa ka ture saniif fileera jechuudha. Abbaa Bush jechuudha. Akkasi. Miseensummaan paartii kootii namni murteessu waan isaan jedhan qabxii isaan lafa kaan ilaalee murteessa. Tokkoffaa amma karaa biyya keenyaa karaa biyya Oromoo kanarratti warri dimokiraatota kanaan dura an xalayaa tikkatame. Akkuma tasaatitti natti hin deebine. Kuni tokkoffaa. Fedhii waan biyya keenya keessatti deemaa jiru san hin barbaadan ta'a yookiin immoo otoo beekanii warra mata keenya fixaa jiru kana deeggaru jechuudha. Miss Clinton illee haa filuu malee wanti guddaan mootummaan biyya kanaa gatti socho'u karaa sana tarootaa waan ta'eef karaa Ripaabilikaaniidhaan baay'ee geeddara jechuudha. Obbo Emmanuel deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Fayyaa ta'e. Dhaggeeffattoota keenya akka lakkoofsa Itoophiyaatti borganama sa'a lamaa hanga sa'a lamaaf walakkaatti sagantaa filannoo addaa waan qabnuuf nu hordofaa jenna. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya xumuruu duraa matoota oduu keessaa waa'ee Itoophiyaan sin dhageessisa. Mootummaan Itoophiyaa akka dippiloomaatonni biyyoota alaa kiiloomeetira 40 caalaa magaalaa Finfinnee irraa fagaatanii hin deemne labsii yeroo hatattamaatiin uggura kaa'ee ture kaasuusaa beeksisee jira. Ministeerri ittisaa Itoophiyaaf sekireetariyaatiin waaltaa ajajaa yookaan immoo koomaandi poostii labsii yeroo hatattamaa obbo Siraaj Fageessaa uggurri kun ka'uusaaf sababaan haalli nageenyaaf tasgabbii biyyattii keessaa fooyya'uusaan ta'uu beeksisanii jiru. Qajeelfamoota komaandi poostii ka duraa jechuun lakkoofsa tokko keessatti kanneen dhorkamanii turan keessaa tokko yuunifoormii yookaan immoo uffata dambii humnoota nageegumsaa qabatanii argamuun yookaan immoo mana keessa kaa'anii argamuun dhorkamee ture. Kunis qajeelfama lakkoofsa lammataa kan amma bahe kanaan kaasamuun isaa dubbatamee jira. Obbo Siraaj akka jedhanitti uffata nageegdotaa uffatanii argamuun dabarsanii namaa kennuu fi gurguruun ammallee dhorkaa ta'uu dubbatanii jiru oduu namaaf qabnu kanuma.
Radio Sagale America galgala keessa saalama furakka dalqabee hanga saa 3 qophii afaan oromoon dabarsuu irratti raawwata nagaatti bula.